Doftoni Mube dibba furifi sodoma bakumujirtan hunda tinageni ko kan kabaja laga qatamure tullu qari isin hada qabuni sinin jada guya ra kesuma adda isinif kabade du fejira kesuma kiya kan guya ra isin besi sudan duratti ga awata konjechu barbada ma inni woni jechu barbadu ijollen kenna yero heddu afan oromo ratti ma fi interview ngone namota afan oromo dubbatan ma fi denun dage sifne ra barnota garagara nu hinda barsine jettani kesan naga fatten ani ijolle kenna gafi debii gochu dideti miti oka mo jibbeti miti sababni afan biratin ijolle wajin gafi debii godu ijolle ken heddu kesan dubise jira gafi debii si wajin gochu feda hala kana wana kana kana jede ijolle heddu gafa der inni ijollen ken dihatu mfedan tari sodata tari jibba qabanta wani nisana fingalu garu warma maggarajan bodan iyantu garad fulduratiti asbaati gafi debi wajigona wajingu danna walha guddifnu yorojette gafi diesitu feda hinqaban sawu kana rakan kay jolle birayo war afan biradu batan gafatu gamachu dan dufan kanaf isa wajin yoro tokotoko yoro isan wajin gafi debi ha gonu ana kana godina jedan wajin dalagamale jibba afani charra qaba deeti miti namni ana oletti oka sabake sanjala tan sabake sanif ku qamtan jiratani jirtanat jede inamanu anis anga koti sabakotif ada kotif ni ku gama garu dalaga da baka kanatti dalaga da yero heddu jollenke na keeka kaastan keeka kaasudan duratti kotati hadalen walin hadalen nu jollenke na heddu ni beten jecha uf beten warroni ani kesan ufe kota wana kana wajin dalen sinin jede diddan jecha da bodaratti ro namni wanta abra dalage waya mona makeeku daf inarifatina direct man gara kesuma kiya guya haratti sin dabarsa kesuma kiyan simadda bagana ga Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashama akafuni hordoftota fi dhaggeeffattoota Mube 4300 akkam jirtu nagaki sani ani nagaki ya alhamdulillah harraga mana Mube tin argama malgota mana Mube ti madufte esa dufte akkamitti dufte jechu dandesu ani beku mali fakkadu fi esa kadu fi asuma mana Mube ti no farge duran bise Mube gudda gala to bise jechu warwada kesuma ke gote maliketi wana affective jechuda hordoftoni Mube martunu video kana jalqaba angatu muratti laadun like comment share ikoda namoni arata tanimmo subscribe gochu mat wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh iradebe amas bagana gangara manakiyatti duften jeda gafi kenatti sene jecha kallatti man asli gafi jalqaba sif qabu ma inni shamarran yero jalala egalan jalal yero qabe mallatto mal maltu isane ramulata ufir rajachun experience qabdurra kasi raga fe jaybati shamarran jalala ne guqama mallatto ni samu disanu ani shamarran nduma bakbu emulisun okene dubochu ndendawu mallatto ndu gara gara jaden yada garu bayina mal jedama yondo gongare di fa shamarran yakan su jada hari barfi su jada baka waydu mana masanati kanisaynyo tawantef yero bayenya ta dorka ri ba dorka je kuni garu malatto sati ani beku garu je dani da male ani beku garu akanati fokkatu techuda nama kamerattu okin namni kamu diraste shamarran malatto njalala akanati fokkatu techuda garu malatto qabama bifa qaba ilalle bute su dennya ani beku yadolu man ofita jechuda yero ndanawu masana qofa da kaninni argachu barbadu kaninni yadu
jireenya isaa keessatti jechuudha hojiiwwan hojjetu sanallee ni dagataa yookiin immoo sirnaan hojjechuu hin danda'u jechuudha. Tole galatoomi waa malee gaafii kana siin gaafanne yeroo hedduu namoonni waa jedhu shamarran yeroo jaalalli qabu meeshaa caccabsuu lola baay'isuu ala babbayyuu kararra olii gad deddeemuu mil'achuu waan akkasii baay'isuu ammas homa xiqqoodhaaf lolu jechaa waan an dhageeffan si gaafadhe deebii keetiif galatoomi gaafii biraatiin si gaafadha gaafiin inni lammata. Gara YouTube akkamitti hundee kan fide YouTube bayra ta'u kiya dura YouTuberoota baay'ee na hordofa YouTubero ta'us na yaada ture duraan jechuudha tuun hin ta'in na yaada si garuu na hordofa baay'ina jechuudha akka dhufu garuu kan na godhe jechuudha ijoolleewwan hordofu keessaa saadaa fi alii yookiin saadaa hindi alii ni beektu jedhee yaada. Mucaa wolloo fi mucaa kamisee sana jechuudha isaan dhugaa jechuudha ammadha malee yuutuubaroonni baay'eenii ifatti yookiin immoo miidiyaa irratti bahanii yuutuubiin ammana nuuf kaffalee qarshii ammana argadheera yuutuubii irraa jedhanii kan dubbachuu qaban amma malee yeroo jalqabaaf kan yuutuubiin qarshii hagam akka kaffaleef yuutuubiin akkam faayidaa akka qabu kan sirnaan bahanii dubbatan yeroo jalqabaaf dhugaa anaaf saadaa hindi aliidha isaan viidiyoo hojjetanii qarshii seeguu fudhatan qarshii hagam akka fudhatanis kan mul'isaa turan isaaniidha isaan argee bakka baay'ee natti dhagahame anis illee maaf hojiin hojjedhu kana cinatti anis yuutuubiin dalagne maaf hin hojjenne jedhee yaaduu qabe ani sabiskiraayibii 1000 guutaniituma qofa qarshiin namaa kaffalaman seeyetti garuu akkasumatti chaalenjii baay'ee qaba hundumti keessanuu yaa'u beektu argaa jirtu garuu obsa qaba waa hundumaaf obsa barbaachisa obsinee hojjenne garuu nuti sadarkaa guddaa irra ga'uu ni dandeenya jechuudha. Asliye mee mudannoowwan si mudatan keessaa kan yoomuu hin dagadhu kan yoomuu sammuu kee keessaa hin badu jettu yoo qabaatte tokko nuuf. Mudannoo na keessaa hin baane kan yoomuu hin daganne dhugaa jechuudha ana miti hiriyoonni kiyyallee hin dagatanu. Asuma biyya ormaa keessa osoo hin jiru yeroo tokko balaan konkolaataa narga qabee ture osoo karaa deemaa jirru konkolaataan keessa jirruuf konkolaataan kan biraa walitti bu'uudhaan balaan cimaan tokko uumamee ture yeroo sana dhugaan siniin jedha suuraa isaanillee siniif maxxansuu danda'a laaluu dandeessu balaa cimaatu yookiin immoo balaa guddaatu qaqqabee ture konkolaataan sunillee dhafne dhugaa sanamni hafuumi konkolaataanu. Hafuun dandeenye homa faayidaaf hin taane jechuudha yeroo sana gata maal jedhama isbaalaa jedhu jarri arabaa kuni haaluma sana isbaalaatti ganname hojjetamuullee hin dandeenye jechuudha innaa balaa akkasii sanarraa hafee jira alhamdulillah homaa hin taane anis namni keessa jiru sunis nagumaan keessaa baanee jirra garuu balaan suni gonkumaa sammuu kiyya keessaa hin bahu gonkumaa hin dagadhu. Baay'ee kan itti gaddeedha si biyya ormaa dhufuu koottis biyya ormaa keessattis lubbuu kiyyaan gadhabuutti kan qabee turedha. Tole mudannoon kee waan hedduu garaa nama nyaatudha. Homa hundaafuu baga rabbi guyyaa san irra si dabarsee har'aan sin eegensiin jedha. Garuu wanni beekamuu qabu tokkummaa inni biyya ormaatiif maal wanne jedhamu kanaa miti mudannoon yookaan wanti rabbirraa dhufu tokko biyyuma feete jiraadhu biyya keetis jiraadhu bakkuma jirtutti si mudachuu mala waan ta'eef wanni guddaammaa inni iddoo sanarraa baraaramanii jiraachuudha fayyaa guutuu qabaachuudhaaf baga rabbi si baaseen jedha gaafii itti aanu ittiin dabran asliin mee jireenya biyya ormaa irraa jireenya baqattuma irraa maal baratte wanna baratte irraa. Jireenya biyya ormaa irraa. Waa baay'ee baradhee jira dhugaa inni tokkoffaa obsa baqa baay'ee obsa baradhee jira of danda'ee jira namoota garaagaraatiin yookiin saba baay'eetu jira sabni keenya jira sabni biraas illee ni jira namoota kanaa waliin haala salphaan akkamiin akka jiraachuu qabu akkamiin nama walii galuu akka qabullee baradhee jira walii jiraachaas jira innaa. Kuni anaaf waan guddaa tokkodha baqa inni guddaan baqa obsa namaaf bakkan dur jiru hin jiru amma jechuudha bakkan durii miti yeroo yerootti kan of jijjiiraa jirudha kun anaaf barnoota guddaa barnoota mana barumsaatti kan seenii baradhee caala biyya gammachuunis jira gaddinis jira sana hunda keessaa garuu waa hundumaayyuu
gemmechu ste egedeste tibarani debarra wante wa hundumayo barachu dan kesa baaye bareda asli me dira kami rajalalle sikabasif jalalle so sikabe dira kami jalal ati adumo nama kami nama bareda namni kamu yaw na wan bareda injubu kenimu malje dure anna nama bareda nama amale qabis kamati sakabaju kandu barto takabaju baka dira dubar ti kabaju kamiyu dugajale lera na qabudena sa kenimu imana sarati cima kante nama kasi baka nan jalada jalali sarana qabudenda mbi kam garu jalali ala salpan nan qabum tole asli gafi biratin sidu jalali umri me katti sikabisi yo ya datate akam sigode gafa ani yero jalali na qabadu ka adi namte namin jalala ni qabam ni juro ani jalala ni garu yero jal qabab chechu ote yen namni kamu sadar kabar notare ku juro jalala namni debar sine injuro jale yadu jalali san qabde jale yadu anas yero jalqaba baratu kuta sagali kasnati fokagara baratu kuta sagali umuri gara wogga kuda jaake sala ne qabe jira gara yero sana jechu akamsi gode sa jedumu dagade ramatu yero era wante mbego bicha yaw akanati fokadut yero sana garu yaw ninja bicha by stage way jalala ka ballinan imbektu gin በቃ ነመጃለት ሰነጉ አርከቱ አገርቱ ገመቹት ስት ደጋማ በቃ የሮ እንደ ነመሰና አርጉ በርባዳ የሮ አርገርቱስ እቲ ገመደው ኪንሞ ከስኬ ባይ ገመደ ጀቹና አከስ ነጎት ቶለር ገዶይ ሲት ሲፋታውጋ አከኒ ሲጎዱለ ሂሙትን ጅርቱ ቲቆማ ቲቆራ ማታዶይቲ ወማሁን ዳፉ ጋፊ ኢታኑ ቲንደብረ ጃለለ ዳቡሞ qabeenya dhabutu irrana maamida akka ati yaadutti mel lachu na maamida andi qarshini soon qabam nebar baaye na maamida jaalalli sakkasuma garumo qarshino jetames karaddaadati dhufu danda jaalalla dhamnan garu qarshi so faaydan qabu qabeenyi faaydan qabu o jaalalli kesen jiraanechu kanaf garu anaf qarshi dabu rajalala dabu rasajadutti ani qarshi dabu nawiya jalala dabu ufatada kanaf unduma kenyafu rabbin jalala hindumne jalali malna magoda qarshi damale qarshi qabanan jalala bitachu dandet san ana qofatu jelenam ni bira isin undu yada kesan yada dumfa kesani akkatti lafaketan isin tube kechar anakka kiyatti malaga qabanan jalala bitu dandet asli galatomi ammas gafi to konsi qaba oso abba manake shamara birawa jinci se argite malgo maljetta kun maljechu da kafia jaybati andin nitna kun imatawun kabu lakki lakki bayel fatada akamakam shamara birgara birawa jinci sa abba manakiya ወንጪስ አጋሬሞ እንግዲህ ዱጋ ነገር ወን ኩን ፋታዳ ነሞኒ ባየስ ከንሳሙ ደት ጅራው ነከሲ ከሩዋ የል ፋታ ዱጋ የሮሰነት ማለከ ጎዱም በኩታ ተርካንፊን ፉራዱ ሱፋ ታታ ኡደንዳ ገሩ ኛምንሱም ሰነቦደ ቶለ አስሊ ገላቶ ሚሃላ ጋሪ ዳና እፍሲቴዋ ሁንደዩ ሜጋ ዱማራቲ አስሊ ናማ አከሚ አከሚ ዱፍ ሱደን ይጣቲ አስሊ ናኩ ማጋራ ጅፍተኑላ kuno kana fokati inta battin ko falti ni bossi si dafte ni dallanti si gababu matti asli jechun naman hala salpan wole galti asli jechun isma gara jertanu da belenan why ofi ipsun garu bayel fata da garu gababu man yeron sini ipsu ani asli jechun alattu jumati godina jemma ana sokoru ganda da ka yokin mabrata ili baka jada mutti dalade guddade barno take yes acuma ma nabaru sa sokoru sadarka tukufa angala mafa baradde jira kuta anga kudani tumre jira chuda
qabxiin hafuun gara biyya ambaa yookiin biyya arabaa dhufee jira. Amma bakki hin argamu bakka biyya Dubaayi jedhamu keessatti hin argama. Biyya Dubaayi keessa alhamdulillah hojjechaan jira. Bakka duru jiru hin jiru. Baayee gaariidha bicha. Asli jechuun gabaabumaan bakka kanuma namoonni nan beekne har'a gadi mana Mubeetti akka nabartan abdiin qaba jechuudha. Turtiiwwan waliin godhaa turre baayee gaarii ture hundumti keessanuu akka itti bohaartan abdiin qaba jechuudha. Nu waliin turtii gootan hundumti keessanuu guddaan nuuf galatooma. Nagaanaa ta'a bakka jirtan hundumti keessanuu ilmaan Oromoo. Tole asli ko heddu galatomi kabaja gudda si kaba yero ke arsa gote gaafif debii na wajjin godhu keetif ammas ra debii galata gudda siif galchuun barbaada. Maqaa kiyyaa fi maqaa hordoftoota chaanaalat kiyyaatiin jechuudha. Ijoollee keenna heddu wajjin gaafif debii gochuudhaaf yaalii gochaan ture irra hedduun ijoollee keenna hin ayyaman garuu ati adda. Si gaafannaan tolee rakkoon qabu jettee dhuftee jirta. Galatoomii barbaada diskiripshinii komantii irratti jalatti isiniif kaayaa maatii ta'aa fi afaan Amaaraatiin dalaydii afaan Amaariffaatiin jechuudha. Sababni kanaa gootuufis hordoftoota Oromoodhaa ijoollee kenna wanta hin qabneef afaan biraatiin hojjechuudhaaf dirqamtee jirti jechaadha. Kanaaf nuti wal haa jajjabeessinu dhaqaatii asliidhaaf maatii ta'aa isiniin jedhaa galatoomaa yeroo gaarii qabaadhaa viidiyoo biraatiin yeroo.